Saniifuu jechuudha waan feete haa taatu Roozaa, haadhaa fi abbaa keetitti akkuma amma dura biyyaa baatee beektutti biitti namaa biyya namaati. Bahuun kee hafan qabu, ni baata, garuu itti himii deemuuf hin deemu jee haadhaa fi abbaa keetitti himiiti deem malee akkanuma biyyaa baatee baddee yoo ammaan tan nama biroo harka seentee lubbuu isii ajjeesna, maallaqa buusaa, akkana ta'uu qabna ja'anii namni kun waa meeqa sirratti oofuu danda'a. Ati intal dhalaati. Dhalaa jechuun manaan tolte. Dhalaa jechuun hanga amma dura hanga biyya namaatiif biyya garagaraa deemnu warri keenya osuma quban qabne deemneeti dhugaadha dawwallee bakka akkanaatiin jiran hin yaadina jettee eegas booda himtaaf. Garuu ati akkanuma bilbila hin qabdu, maali hin qabdu, cal jettee baduun kun haala gaarii miti na fakkaata yaada kiyyatti. Ani egaa amma kunoo eegaan biyyaa bahee deebi'ee waan biyya namaa waan hin agareef humaa natti hin fakkaatu biitti namaa deemuun. Deemuu kaanaan feenaanis lafaa keetumaan deema. Garuu hiniin taayoo jettes numa teessi, biyya keessattis dalagatteetuma jiraachuu jirta. Garuu biyyaa bahuun keenya noo lamu takka biyyaa baanaan numa baata, garuu akkas ta'ee namumaan mari'achuun, waliin mari'achuun, haadhaa fi abbaan du'aa naa godhaa jettee itti himuun gaariidha na fakkaatan akka mataa kiyyaatti, akka mataa keetii hin beeku. Saniifuu please bakka jirtu dhiifamaa wajjin waan isin jiru hin qabu. Dhugaa rabbi, ana haadhaa fi abbaa keetu ummaa teet akkasi bochee akkasi lafarra shorreetti akkanatti hiraaramtu san haadhaa fi abbaa isii ana gareetiin jira. Dhaqee qaamaan osoo viidiyoon ta'in achiin ture, warra isaanii san biraan ture. Bikka amma viidiyootti waraabu jiran kana, bikka amma agartan kana gubbaan biraan ture. Obboleeyyan isiitis dhiiraa lama qabdi, akkuma argitanitti isaan biraan ture kana guutuu jechuudha. Bakka haadha abbaan isii akkasi deemee shaanxaa qabatee biyya meeqa dhaqee, bikka meeqa dhaqee akkasii isii barbaaduun sun garaa waa dhalee. Saniifuu akkasii hedduu takka bakkaan waan itti si ibsu hin qabu. Rabbumaan bakka jirtu du'auma teenyaan, waanuma garagaraa keenyaan si baasee, as si baasee, nutti si mul'isee, si haa agarsiisu, nu haa agarsiisu.